Kan salaata fajrii salaatuuf hoggaan hirribaa ka'u hunda jaartiin tiyya hirriba owwaa keessa jirti. Yeroo hedduu huccuun isirraa mulqamti. Anis huccuu isii itti uwwiseetiin uduwachuuf ba'a. Garuu gaaf tokko akkaataa isiin itti rafte laaleetiin hedduu rifadhee jedhe. Maal taate? Jaartiin tiyya tun haadhaa fi abbaa obboleeyyan aanaa fi aantii akkaan jaalattu kan akkaan isii jaalatan qabdi. Maatii isii kan akkaan jaalattu san hunda dhiistee ana wajjin jiraachuu filattee dhufte. Amma ifirraanfattee kunoo rafutti jirti. Ifuu quban qabdu jeef keessatti hasaasa. Suniin isii dallansiise. An irraa hamaa namaati ifiin je'eetiin uduwachuuf biraa bahee jedhe. Yaa salaam, fahmii addaati tun. Fahmii jabduudha. Jaartiin kabajaadha. Waa walakkaa diin namaaf guutaati. Irkoo jireenyaati. Haadha ilmaaniiti. Kabajaa guddootu isiif mala. Warra wal kabajee jaalalaa wajji jiraatu rabbiin isaan haa godhu jannakaa. Iyyannoo lammaffaatti jee. Iyyannoo lammaffaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirta. An amata 5 duraan fuudhe. Jaartiin tiyatun gama bareedina fuulaatiin huura la'eenii dachii tanarra deemtu fakkaatti. Gama haalaa amalaatiinis nama gaariidha. Hammeenya takkallee isirraan garre. Waggoota 5 dabran kana keessa guyyaa takkallee wal dhabneen beeynu. Haalaan na jaalatti. Anis haalaanin isii jaaladha. Garuu waan tokkootu rakkoo jabduu nutti ta'e. Jaartiin tiyya gaariin tun hormaata irratti rakkoo qabdi. Amma dura yeroo hedduu haakima deemnee ilaalamne. Ani nagayaan qaba. Garuu isiin akka rakkoo qabdu nuuf himan. Gama wal'aansaatiin hedduu yaalii goonee hin milkooyne. Inshaa Allah rabbiin keenya nuuf kana jennee isuma kadhachuutti jirra. Sababa kanaafis jaalaltiin ani siif qabu xiqqollee hin iranne. Garuu maatii tiyyaan firraa dadhabe. Intala garaan goggogaa manatti galchitee qallabuu fuutee hinaan ja'an. Haalaan isii jibban. Harkaa isiitis hin fedhan. Amata tokko dura maatii tiyyaa wajjin bakka tokko jiraachuu turre. Amma garuu haalli ulfaataa waan ta'eef jaartii tiyya fuudheetiin maatii tiyyarraa fagaadhee bakka biroo jira. Maatii tiyyaanis wal dhabuun barbaadu. Jaartii tiyyaa siikuun fedhu. Jaartii lammaffaatis fuudhuun fedhu. Jiruu ammaa tanarraa gammachuun qaba. Ilmoos ta'atu inshaa Allah gaafa rabbi nuuf kanne ni arganna. Mee maatii tiyya tana naaf gorsaa. Jireenya ilma keeysanii hin jeeqinaa naa ja'aan. Silaan ilmoo harkadheenumaan fedha. Garuu hanga rabbiin hayyamuunumaan obsa. Sababa kanaaf jaartiin tiyya gaariin tun hedduu na duraa miidhamte. Ganamaa fi galgala kanuma yaaddooyti. Yeroo garaan itti dhufu cufa ni boochi. Inuu yeroo garii anafirraa na galchee jaartii biroo fuudhii naan jetti. Sababa kiyyaan maatii teetiin wal hin dhabiinii naan jetti. Yoo ummaan tiyya dhukkubsatte guyyarraa hoggu 10 dawwaltee na gaafatti. Ummaan akkam taate haakima geessitee naan jetti. Garuu ummaan tiyya harkaa isiin feetu. Tanaatu mataa na nyaatee yaaddoon na balbalche. Mee furmaanni kiyya maali? Murtii abbaa murtii obsaanii eeggadha. Obboleetii teenya firiyaa yaada kee kan bilchina qabu kan qalbiif dhihaana ta'u saniin akkana tasgabbeessitu abdiin qaba. Usmaan keenya atiis jechoota gaggaariin maatii tiyyanaaf gorsi. Hundi keessan Ani gaafii gabaabduu gaafachuu fedha. Iyyataa gaafattaa? Lakkii maatii isaatiif gaafii dhiheessuu fedha. Hayyee. Osoo rakkoon isii kun isarra jiraatee maal godhan? Osoo inni nama ilmoo harkachuu hin dandeenye ta'e jechuu keeti. Hoggaasan isii haalaan jaalataniif itti dhiheessan. Halkanii fi guyyaa jala deddeemanii kunuunsan. Akka isiin dhiistee biraa hin deemne haala gaariin tajaajilan. Kun qooda rabbiiti. Isatu abbaa fedheef kennee kan fedhe dhoorgata. Ilmi namaa ilmoo argachuu dhabeef jibbamuu hin qabu. Tuffatamuus hin qabu. Dhuga baanta. Inumaa osoo hubatanii waan kanarratti si gargaaruu qabaniichu. Intalti tun ofiifuu yaaddoo jabduu keessa jirti. Yeroo kanatti itti dhihaatanii jajjabeessitu barbaachisa. Akka ogeeyyiin fayyaa himanitti namni haalaan yaadda'u hormaata irratti rakkina godhachuu danda'a. Keessumattuu rakkoon kun dubartii irratti hammaata. Dubartiin cinqee heddummeessitu hormaata irratti rakkoo hedduuf saaxilamti. Dhiigni aadaa yeroo isaa eeggatee tartiibaan hin dhufu. Wal keessa laaqama. Yeroo garii guyyaa 28 eeggataa dhufa. Yeroo garii guyyaa 10 hanga 15 dabarsee dhufa. Sababa kanaaf sirni hormaataatis ni jeeqama. Osoo maatiin isaa waan kana hubatanii isii jajjabeessanii yaaddoon halkaniif guyyaa hirriba isii dhoorgu ni xiqqaata. Hormooniin qaamaa wal qixxaayaa deema. Yoo heeyyama rabbii guddaa ta'e ilmoos ni argatan inshaa Allah. Sah, dubbii dhugaa dubbatte. Tokkootu akkuma iyyataa kanaatti waan akkanaatiin rakkatee beeyta. Maatiin isaa halkanii fi guyyaa itti ijjanii gurbaa jiru dhorkan. Booda gurbaanis haasawa maatii dadhabatee jaartii biroo fuudhe. Jaartiin inni fuudhe baatuma lamatti ulfooyte. Hayyee. Eega jaartiin lammaffaa ulfooyteen booda maatiin isaa daranuu jaartii duraa san jibban. Tahaariyaa tun ammoo haalaan jaalatamte. Gaafa baatii 9 geessu ilmoo ni dhalte. Garuu hospitaalaan baane. Maali ni deebite? Lakki bishaan hobbaatiitu sammuu daa'imaa seene ja'an. Bishaan san keessaa naquuf ammoo sammuu daa'imaa banuun dirqama. Subhaanallah. Maallaqni gaafataman ammoo haalaan guddaadha. Maatiin hundi waan qaban walitti buusanii waan gurguramuu danda'u mara gurguranii kafalan. Doktoroonni ogummaa rabbii isaaniif kan itti fayyadamanii bishaan sammuu daa'imaa seene keessaa naqan. Achirraa baatii 2 turre. Daa'imni maallaqa guddaa itti dhangalaasan kun ni du'e. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Gurbaan hedduu miidhame. Maallaqa qabu hunda wal'aansa daa'imaa irratti fixe. Dabalata horii birootis hedduu namarraa liqeeffate. Daa'imni isaa garuu ni du'e. Beekii as boodaas jaartii lamaatu mana keessaa tajaajilaaf isa eeggata. Kun musiibaadha. Musiibaa jabduudha.
booda osoo nama tokkotti siin himin ka'ee biyyaa bahe. Gaaf rabbiin fide wanti namarraa deebisu hin jiru. Walumaa galatti maatiin jiruu namaa keessa osoo seenuu baattee gaariidha. Bultii namaa keessa seenanii namaaf murteessu yaaduun booddeen isii gaarii miti. Rabbiin abbaa fedheef kenna, abbaa fedhe dhurgata. Warra ilmoo argateef rabbiin haa guddisu, warra ilmoo dhabeefis rabbiin haa kennuuf jennee waan hafe gama abbaa murtiitti dabarsina.